Qubni maal isin Godhaa ishee. Martuu bakka jirtan. Keebeekiin hin danda'u, bakka malee jira. Godhaa warri Shee Adam godhaa. Godhaa warruma as keessa jirutu jalqaba. Badda bani Adam, tap tap tolchaa hundi keessan, baarakallahu fiikum. Tolcha. Yoo ofii tolchitan namni tolchaa bara. Fakkeenya ofii ta'anii nama taasisanii godhaa. Qaqqaba harkaan. Tolcha kuno bakkuma mana bakkuma ila kuno baabaa. Abon hin darbee. Hundi keessan Aisha. Baarakallahu fiikum. Abdi. Hattaan seenaan Lafa illee 61 tuttuquu qabdi har'a. kenname 2 keessatti haa guunnu, maashaa. Tuttuqa tuttuqa, wanni tap tap screeniidha. Waan guddaa miti. 62 tuttuqa. kenne. Quba 62 dikriiyyuu kenne. ittiin gootani. Ee wallahi, 63 kenne, subhanallah subhanallah jedhaa gad tuttuqa, 64 kenne. Subhaanallah wallahi, kuno kun dikrii bara. Bakka guddaatti isinii deemaa Eebannee lama. eebannee Allah Abu Yahyaa illee dhufan. 64. Abu Yahyaa dikrii godha, subhaanallah walhamdulillah. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Warahmatullahi wabarakatuh. 65 kenne. Allahu akbar, Allahu akbar. اهلا وسهلا ومرحبا. Mee anatu as jira, namni jettu anatu as jira, anatu tuttuqa tap tapii, anatu 100 galcha. Mee anatu as jira, namni jettu tuttuqi, quba dikrii godha. Dafaa dafaa, maasha Allah tabaaraka rahman. 68 seenne, 70 seenne, maasha Allah baarakallah. Allahu akbar, Allahu akbar, tuttuqa tuttuqa. Abboo jarana, duniyaan bakkuma isin teettaniif bakkara isin deemtaniif isin teettanitti illee duniyaaf akiraallee tap tap isin haa gootu deema, tap tap godha, baarakallah isin jala haa deemu. Ustaaz Riyaad kiyya waan jedhe. Abaarsa moo du'aa yoo hiite kun? Addunyaa Waan jedhe baakira. Ustaaz Riyaadii kiyya. Bara yoo duniyaan nama qaqqabde waan gaariidha. Isin haa qaqqabdu jechuudha, wanni qubumaan isin haa Ustaadi. tuttuudha. Wayyee. Isinii fi Abu Yahyaan sila qadaara jiruu duniyaa irratti akkana Aya bareedan. Duniyaan isin Akhiratti akka akkamii qabdu bareedu agarre eddan jedhaa akiraan bara. isin akka qabduun dhukkubsadha jechuun moo akkamidha? Muftii kiyya, Rabbi Yaa. silaa jaalatu, muftii kiyya bareedaa. Amiin amiin. Wallaahi dhugamaa bara bareedina keessan osoo ofitti argitanii bara. Eeba deena haa nyaattu biyyeen, subhaanallah. Bara tap tapiin jala, tap tapiin kun akiraallee yoo akkana hin ta'in bara bu'aa hin qabdu. Dabalachuu jechuu bara wanni waa dabalachuu quwwaa nashaaxa. Dabalatanii yoo hin deemin homaa bu'aa hin qabu. Wanni waa yookaan laafaa. Alam tara ila 80,000 isin egaan iyyuu ani bari dhiiseetuma sagantaa seenna jedhee iyyuu. Laala, 81 seenne, hundi keessan tap tap godha, baarakallahu. Tuttuqne godha haa galu maaliif baga. Copy linkillee 1000 guutaa, 1000 guutaa, copy linkillee 1000 guutaa, harka lameen dalagaa. Tuqa isinillee Ijji ba'ulatti, ijji ba'ulatti, ijji. Tuqa tuqa, rabbi isinii haa laaffisu. Mee warri gara Akkuma garaa isheen warri isin harka kennan bitaa isin irra nyaatu eessa jirtan tuttuqa. jarana? Ween ashaabul yamiin, eessa jirtan? Warri bitaan mirgaan tap tap godhaa jirtan kun eessa jirtan jaran? وقوله بلو بلو ومأكله قرص بقلو ومشربه قطي قلو وملبسه مرتو بلو نجنا من بلاد دلو. Tap tap godhaa bani Aadam. لا حول ولا قوة إلا بالله. Maal abboo? Baaroo tana nama dalloon beeynee baasee haya hin taatu. Tan hin taane tana mormuu qaba. Abuu Yahya. Baaroo sun ta nama dalloon beeyneeti. Wanta yeroo jalqabaa ibsiin quraanaa keessatti dhaabatee jedhe tuttuxxanii Oromiyaa keessatti. Osoo bunni jiru quttii waan dhuganiifi bara. Buna dhiisanii quttii dhuganii. Likki likki itti malee hin taane. Adeebii deebiseef sunoo eenyu inni dhee? Eh? Adeebii deebisee maal jedhee deebisee? Laa, warra gadabii fi warra dallootti wal bira taa'ee beeytanii waliin qaraati lamaanu. Kuni akka jedhee ennaan hin kuni ka dalloo kanaan وقوله بلو بلو ومأكله قرصو بقلو ومشربه قطي قلو وملبسه مرطو بلو نجنا من بلاد دلو ennaan hin kun maal jedheen beeytanii وقوله أتا ومأكله قطا فلتا ومشربه قريبو قريبو وملبسه دبو دبو نجنا من بلاد. Ummanni qoosa beeka warri durii kun beeytanii akka ammaa kanaa miti. Astaghfirullah alazim. Buluu akkamitti abbaltee? Amoonni kenna, maashaallah, 96 seenneerra, baarakallahu fiikum. Waliin qoosa ummanni waan wal jaalatuuf duraan waliin qoosa, akka ammaa duraan hin gara gamana maalii maalii ganda gadii ganda garraa ganda maalii jedhee wal qooduun hin jiru. Nama osoo hin qoosaa isiniin jedhanii mee eenyuun qoostan jalqaba irratti sheekee beeki. Ay. Ofiinuu qoosuun hin ta'u. Nama ammoo yoo ofii keetiinuu qoofte maal abbaa isaa ofiin qooseedhanii mataan si gargalchan sima matama keetiinuu qoosuun hin ta'u ofuma keeti. Maarree uf sodaattan jecha isin uf Laa sodaattan. Laa adurreen waan jetten dhageette man sakata salimaa jettee jennaaniin lukkuun itti kaatee ganama subin uzkurullaha yaa gaafilii jetteedha. Kaay Allahu maal callistee raftaa miti. Abbo lukkuun eessaa fuutee kaattee rabbii. Amma hojaa kana if kabajaa jechuun kaatee fi gaddu kee beeki. Mee bani aadam hundi keessan amma kalaas geennee jirra 100 geennee jirra ani dhaabee jira carraa kiyya fixe waan dalagaa kiyya geessee jira itti fufa amma inshaallah. Mi'a fi mi'a galmee warra as keessa jiru. Koppiliinkii 1000 guuti, koppiliinkii 1000 guuti, 1000 guuti. Koppiliinkii 1000 guutaa. Warri Nama gasteerra muraasaaf. jirtan warri gasteerra jirtan hundi keessanuu biyyoodha asbaya. Warri jala jirtan koppiliinkiin isin hamaaf jennaan namoota kaayamu koppiliinkii waan ta'eef sheerii namatti godhuuf hin deemina. Koppiliinkuma qofa godhaa dhiisaa ofiinuu dhaqa nama mana bira. Garuu nuti namni haganaati baay'ee. Namni tollee yoo deebise shaadaan gahaa rakkoo hin qabu. Haa ta'u simannaa gaarii gooneefi isii Ramadaana shahaadaadhaan simatte tan nus simannaa gaarii tokko maatii keenna akka taatu fooloo godhuu lammaffaa yoo isiin shaadaa deebitee kaateen boodatti abaaboo irraa hamma waan qabu guddaa irraa mu'allafni haqa qaba waan ta'eef akkasitti akka eenyu jennu isiniin jedha jazakumullah kheer. Hayyee seenaa warri as jirtan asbaa viidiyoodhaan hundi keessanuu abdiin illee muftiin illee hayyee. Dhiifama naa godhaa dukkana keessa jira ustaada maqoo rabbii dhaabadhee ala bahee. Deemaa manatti ta'a shahaadaa geessinee kaatanii itti deebitan.